Dubartiin tokko jirta fincaan qabachuu hin dandeessu dandeesse. Mana yaala dhatte? Maal siin jedhani? Manni yaalaa gadameessa kee keessaa fuudhee biyya alaatitti erginaa murree jennaan alla. Amma qoy amma amma fincaan qabachuu hin dandeessani? Hin danda'u. Sinii kadhadhu? Na ilaali. Waaw. Abbaa sin kadhadha. Kiristoosin akkatti kabaju beeka. Garsi deem. ልቀቃትና ሂድ። ደርስድም ደርስድም ሲ አጀጀራ ደርስድም አ ደርስድም ደርስድም አሃ ደርስድም sitti dhufeera sagalee guddaan akka ati iyyitu ajaja sitti kenneera. Garsine bilisa Kiristoos warra rakkatanii karaa harkaa badeef dhufe. Ka'i lafa nagaan sii ta'eera. Ameen jedhaa rakku. Ameen. Karaa kee ijoolleen kee bilisa ba'aniiru. Ameen. Ameen jedhu. Ameen. Daraareen eenyudha? Ana. Caalchisaan eenyudha? Ilma kiyya. Ilma kiyya. Masaratoo. Intala tiyya. Taammiruu noo? Ilma kiyya. Bilisa isaan karaa kee. Harka keessa raasaa ani hiikameera jedhaaka. Ani hiikameera jedhaaka. Karaa Kiristoos ati bilisa. Karaa Kiristoos ati bilisa. Meeyya karaa Kiristoos ani bilisa jedhaaka. Bilisa karaa Kiristoos. Maal taate kun? Maal ishee dhukkuba? Ammam taa erga of wallaalte? Waggaa ja'a guutte. Waggaa ja'a guutuu of hin beektu? Qabaa naa fidaa. Biraasii Kaatiyaa Biraajeeleveeniyaa. Nana mana Yesuusitti. Jeleveresia. Eessaa fidde? Ka'i kan lafaa eessaa fidde? Maal jette? Duukam. Manni yaalaa geessitanii maal jedhan? Cinqatii dheedhani. Maal gochuu hin dandeessu? Maal gochuu hin dandeessu mucaan kun? Homaayyuu hojjechuu hin dandeechu. Of hin beektu? Hin beektu. Garsi deem. Sitti dhufeera maqaa Yesuusiin. Liqaqaatinaa hid. Sitti dhufeera. Oromiffamoo maal fadha geessitu? Oromoodha. Waaw. Bilisa. Na ilaali. Na ilaali. Eenyu maqaan kee? Galaana. Galaana. Eenyu maqaan kee? Galaana. Eenyu maqaan kee? Galaana. Mee achi dhaqi kottu achi as deebi'i. Ben fiigi. Yesuus yaadinaal. Ilillee galata Yesuusiif. Haleluuyaa. Galaana. Eenyu maqaan kee? Galaana. Amma of barteetta? Dhugaamoo? Eenyu maqaan kee? Eenyu maqaan kee? Galaana. Bilisa. Dhuga baatii kee fidi ishee. Dhuga baatii kee fidi deebisi. Nagaan sii ta'eera. Harka keessan kaasaa raasaa. Anaaf nagaan ta'eera jedhaa kaa. Ani amma ajajeera nagaan isinii ta'eera. Ilma Waaqayyoo Yesuusin maal taate ati? Mana yaalaa dhaqxe? Manni yaalaa maal siin jedhe? Gadameessa irratti illee malaa guureera jedhani. Gadameessa irratti madaa qabda jedhan. Madaa? Yoom akkasiin jedhanii? Ji'a 2 tureera. Eechaa dhufte? Gara Alaagee magaalaa Jiddoo jedhamtu. Gara Alaagee irra magaalaa Jiddoo jedhamtu. Allaagee? Baalee keessa moo? Bulbula irraan achi deema. Gara Alaagee. Esh Allaagee kottu ishi. Waaqayyo guddaadha. Si gadi na dhukkuba. Hin okkoltaa? Kottu. Okkolaa deemtaa yeroo hundumaa? Haga ji'a 2 ga'e okkoluu. Ergi okkoluu jalqabde? Okay. Yesuus guddaadha. Amma bilisa boo barbaadda? Naaf miilla kee inni si naaffise kun akka sirraa ka'u barbaadda? Mee deemee amma nu agarsiisa akka okkoltu. Deebi. Yesuus jaalallee koo abbaa gaarii nan faarsaa maqaa kee irraa bore. Na ilaali. Na ilaali, na ilaali. Galchi deem. Liqaqaatiin na hidhi. Aasaallo. Galchi deemam. Sa'aatii kanaa jalqabee si ajajeera. Gadameessa ishee kan qabdan, miilla ishee kan naaffistan. Dhukkubi kan Waaqayyoo miti beektu bini. Liqaqaat! Daf! Sitti dhufeera daf! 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 Ah! Luka ishee gadi ishee deem. Amma ishee ajajeera. Sagalee guddaan ala tokko iyyi lafaan dhahee deem. Sagalee guddaa itti dabal guddisi. No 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 hin taane. Akkasittiin hin ta'u malee. Hin ta'u hin ta'u guddisi. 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 She's delivered. Bilisa. Yesus. Bilisa. Nagaan sii ta'eera. Ameen. Amma miilli kee socho'uu danda'a. Ameen. Qabaa kaasaa. Ka'i lafa. Hin sodaatin. Amma deem. Jira? Deem fiig. Fiig olii. Yesus jaalallee koo abbaa gaarii naan faarsaa maqaa kee irraa bori. Yesus jaalallee koo abbaa gaarii naan faarsaa maqaa kee irraa bori. Siinan darbee dhufee bara gadhee naanna'ii magaalaa takkee baadhee. Siinan darbee dhufee bara gadhee naanna'ii magaalaa galchanaatti bee. Yesus jaalallee koo abbaa gaarii naan faarsaa maqaa kee irraa bori. Yesus jaalallee koo abbaa gaarii naan faarsaa maqaa kee. Siinan darbee dhufee bara gadhee naanna'ii magaalaa takkee baadhee. Siinan darbee dhufee bara gadhee naanna'ii magaalaa naanna'ii magaalaa takkee baadhee naanna'ii magaalaa takkee baadhee. Suuta jettee deemta eenyuun hundurfaamtu aadaaf kan dhaabattu asi malee beeku abbaa si haa galatu. Suuta jettee deemta eenyuun hundurfaamtu aadaaf kan dhaabattu asi malee beeku abbaa si haa galatu. Isa nagaa ija kootiin argeni wanni dhugaan sidha jedhee amaneni si kabajuuf galataa si fide. Amaaliin hambaasa gatii amaaliin hambaasa amaaliin hambaasa gatii amaaliin hambaasa amaaliin hambaasa gatii amaaliin hambaasa amaaliin hambaasa gatii amaaliin hambaasa. Orma farkallaatiin anuu si wajjini anuu si wajjini anuu si wajjini. Boquu keen gombisiin ol jedhiin alaali ol jedhiin alaali ol jedhiin alaali. Jettee natti mukkee nama na dabalee nama na dabalee nama na dabalee. Sosodaachuun hafee nagaan ba'een galee nagaan ba'een galee. Namni tokko amaaliin hambaasa gatii amaaliin hambaasa amaaliin hambaasa gatii amaaliin hambaasa. Somebody amen. Jira? Ilaal garaa keessa si dhukkubu. Hin jiru. Dhugaa moo? Dhugaa. Dhugaa hin jiru. Mee fiigi mee achi ga'i. Noora gooftaan sinaa eebbisu sabi. Haleluuyaa! Hallelujah. Bilisa. Ameen. Madaa'uu hoolichaan ati bilisa. Ameen. Ameen. Kiristoos madaa'uun isaa fayyina keenya. Ameen. Ati fayyiteetta. Ameen. Gadameessi kee madaadha siin jedhan. Eeyyen. Amma dhattee cheek ta'uu dandeessa gadameessa haaraa sii kenneera. Ameen. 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 Dhattee cheek ta'uu dandeessa. Harka keessan qabaa raasaa ani kameera jedhaa ka. Jedhaa dubbadhaa ifirratti ani kameera jedhaa ka. Maqaa Yesuusiin isinii keera. Gadameessa kee irratti xannachi si ba'e. Gadameessa kee irratti maaltu ba'e? Xannachi si ba'e mobbara taa'utti da'umsa argachuu hin dandeechu. Maal gochuu hin dandeessu? Da'umsa argachuu hin dandeechu. Amma inni si keessaa bahutti na nyaanne. Gadameessa fuunadhani? Ee. Kottu. Jira Waaqayyo. Yesuus guddaadha. Hin boo'in. Jira Waaqayyo. Ameen. Addunyaan saayinsii arguun amanuudha jedha. Addunyaan hafuuraa utuu hin argin amanuudha. Gadameessa haaraan sii kennaani. Maal gochuu hin dandeessu siin jedhe manni yaalaa? Ani akkasitti siin jedhee nafa kiyya keessa na deema morma kiyya kana irratti na ba'ee jira. Kazaa giseen gad jedhe dandee gad hin jedhu nafa koo gimmaasha na ajjeesa. Ishi. Dandeessee hin deemtu. Dandeen diriirfadhu gad jedhee ol jechuu hin danda'u erga natti cimee amma erga na jammare garuu waggaa lama deemu waggaa lama guutaa ji'a afur. Tole giftee ko. Ji'a afur dhuudha kana keessatti hojii diriijitiin naan hojjedhu bakka guyyaa guyyaadhaan torbee torbeedhaan manumaa kiimitaan deeme. Maal siin jedhe manni yaalaa? Manni yaalaa gadameessa keetirratti intinan ba'eera xannachi ba'eera amma inni keessaa bahutti muramee amma inni opereeshinii taatee keessaa bahutti dhala argachuu hin dandeechu. Kana bira immoo carraa fayyuu dhiisuu siin dandeecha keessi haqimii qabu sila ta'eefiyyuu xixii gadameessaati siin qabda. Intinan keetis immoo ispeeshinii si uumeera gar malee naan jedhe. Waaqayyo si jaallata. Kiristoos fiqir ነው. Amma dhukkubi si keessa jiru maqaama Yesuusiin si keessaa balleesseera. Na ilaali. Darsi deemu. Darsi deemu. Qabarka kiyya. Ciisachum laxxadhi ciisi. Opereeshinii godheera maqaa Yesuusiin. Hafuura dheeraa ala lama baafachiisi sokkaa keessa. Hafuura guddaa. No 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 hin taane hin taane hin taane dhukkubaa si'ata jaan jira. Hafuura guddaa humnaan baafachiisaa keessaa sokkaa. Itti dabal tokko. Hallelujah. Achumaan keessaa sokkaa. Isin ajajeera. I command you. Si ajajeera. Madaa'uu isaatiin fayyinni nuuf argame jedhamee barreeffamee jira. Liqaqaat. Sagalee guddaan achuma ciisii ala tokko iyyii deemkiya. Ka'i nafa. Hallelujah. Harka keessan ol qabaa waan isiniin jedha. Wanni karaa seexanaa isin irratti faradame sun kan sanyii irraa qomoo irraa isinitti darbe sun iyyummaan dhukkubaaf rakkinni sa'atii kanaa jalqabee isin irraa hari'eera. Gad jedhii ol jedhi. Waan dur hin goone godhi dafii. Dhiita ofirra jirus ilaal. Dhiiti sirra jiranis badaniiru hundi isaanii. Yes. Somebody amen. Ilillee galata Yesuusiif. Utuman deemuun mana keesseen waan haaraa argee. Abbaasa sirriitti nama jaallatu isa na dhiige. Utuman deemuun mana keesseen waan haaraa argee. Abbaasa sirriitti nama jaallatu isa naadhi harka keessaniin isa naadhiikee lubbuu koo hiikee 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 addeessituu koo oofee oofee balleesse biyyaa. Wal jedhi ilaalii siifoo lafti reefuu bari'aa. Diinni koo dhiibee dhiibee mana abbaa kootti nagatee. Salphina jennaan didee didee ulfinni na argatee. Ulfinni na harka keessaniin ulfinni na argatee. Ulfinni na argatee. Himeen fixuu kansaa dhaloota tannaama. Amma lubbuun jirutti gaarummaa isaanii hima. Himeen fixuu kansaa dhaloota tannaama. Amma lubbuun jirutti gaarummaa isaanii hima. Ardiirraa samiirraa akkisaa hin jiru. Ardiirraa samiirraa akkisaa hin jiru gonkumaa. Himeen fixuu kansaa dhaloota tannaama. Amma lubbuun jirutti gaarummaa isaanii hima. Himeen fixuu kansaa dhaloota tannaama. Amma lubbuun jirutti gaarummaa isaanii wali ardiirra samiirra akkisaa hin jiru gonkumaa. Ardiirra samiirra akkisaa hin jiru. Mee gadi jedhaati. Wangeelli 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 hidhamarraa hiika dhoosa baay'ee sarga wanjoo duwwaa caasee birmadummaa baasa wanjoo duwwaa caasee birmadummaa baasa wanjoo duwwaa. Hallelujah. Jiraa dhiitu sun hin badee? Hin badee. Dhugaamoo? Dhugaa. Asirraa si dhiita'ee ture? Asirraa na dhiitee ture. Hin jiru? Hin jiru. Kaatee madhabdee? Ee. Wow. Praise the Lord. Miilla kee ka dur dandeessee hin deemne mee amma deemi. Ilillee ilillee eenyu kana kaakee amma jedhee ga'u iyya lafoonaa namaaf kan na ga'u daftee na birmaatte abduu koo dhumteetti utuu sinaa taane badee afuu kooti galanni kan keeti. Hallelujah. Eessaan dhufette? Sululta. Sulultaa dhufte? Bilisa. Ameen. Nagaa fuudhii galii gara sulultaatti. Eessaa dhufte? Waaqayyo sababa keetiif nama dhukkubsatu bilisa baaseera naan jedhe. Ameen. Nama dhukkubsatu beektaa? Maatii kee keessa nama dhukkubsatu jira. Ee, Nama dhukkubsatu argaa jira maatii kee keessatti. ee micoon takka Ah? miilli ishiintinii ta'e shibaa ta'e ture. Eenyu maal keeti? Kan obboleettii tootitu. Maqaama Yesuusiin isheen bilisa. Ameen. Sababa keetiif isheen bilisa baateetti. Ameen. Amma hin bilbiltaa fi isheenis bilisa. Ameen. Harka keessa raasaa ani bilisa jedhaa ka. Ani kameera jedhaa ka. Gadameessi kan isin dhukkubu maqaa Yesuusiin ajajeera. Fayyaa! Fayyaa maqaa Yesuusiin. Bilisa baa maqaa Yesuusiin.